Illee kottuutii na araarsi jennaanoo saahibni kan koo tokko jira. Yaa Raayyaa, ati keessan seeniniiti ati dubbii ficcisiifta naan jedhe. Ee jennaan ana dhaqee araarsee dhufa, mee qoy dura rakkinuma jaraan baraa naan jedhe. Yoomi ammallee waggaa 19 hadhaati natti fakkaata. Muciyyoon tun maal himattee yoo jettanii, abbaan manaa kootii warqii kiiloo 1 naa bitee jette. Warqii kiiloo 1. Utuudhuma yeroo biyya alaa dhaqu warqii naa bitu, utuu warqii naa bitu, maal naa godha warqii isaa fudhatee eddee barbaade na ba'u. Ee, an abbaa manummaa isaan barbaade. Yeroo dhufe kaarnii lakkaa'a. Yeroo dhufe birrii lakkaa'a. Yeroo dhufe an yeroo kamiin wajjiniin haasa'a. An yeroo kamiin itti haasa'a. Yeroo kamiin ilaal, ijoollee abbaan manaa fi haadha manaa jechuun wajjin buluu qofaa miti. Sa'atii wajjin karaa deemanu jira. Harka qabaniituma lafuma abbaa nagaa kaa'anii dhaqanii shaayii dhuganii galantu jira. Lafuma abbaa nagaa kursii lafa kaayyatanii manuma isii dhidhiphoo sana keessatti gulantaa maal egaa barcuma xixiqqoo bira kaatanii taa'anii bara hadha waan hin argine. Waan akkanaa taa'aa jirti dubartiin. Isiin inninis akkasii, isinis akkasii immoo maaliif jennaan, bakkeedhaa nama harka wal qabatee karaarraa deemaa oolee gale yeroo galtu kan sii harka qabachuu hin beeku. Ishii akkam sii taate egaa? Harka qabachuudhaaf immoo abbaa manaa biraa barbaadatti moo? Wajjiniin haasa'uudhaaf immoo abbaa manaa biraa qabdi moo? Innoo hoo asitti abbuma manaatii beekadhu, yaa dhiiraa na dhaga'i. Akkuma namni inni bakkee sun harka qabatee karaa deemu yeroo agarte, yeroo si wajjin deemte illee hin laaltii bara. Atis wajjiniin harka qabattee torbee irraa haa ta'u, 14 irraa haa ta'u. Egaa maayyii irratti akkuma miidiyaa irraa dubbannu kana haa taanu. Yeroo miidiyaa irraa dubbannu dhiira bakka miti leenca. Yaa utuu mana keessatti akka sana taane silaa waa bultiin keenya gabbate, waa ilmaan keenya tole, waa bareenne, waa suufii tolfannee gosa biraatiin gabbana bara miidiyaa irratti. Maaliif jennaan, bultiin egaa kama qaala sallallahu alaihi wasallam jedh. Allahu akbar, manni keessi akka rabbiitti jira, ibidda irra qabame. Lakkisaa boo dubbii. Ijoolletti koo dara rabbiidhaati. Dubbiin achi hin jirtu, kuunnoo kunoo jedhan, abbaan rabbi rahmataa godhuuf, yaa ilma koo, dubbiin kanaa miti, kuunnoo kunoo kunoo kuunnoo jedha. Maal jennaan, furdaa seeteetti hirkatinii humna dhabuu abbaatu beeka. Qallaadha seeteen shakkinii, lakkii qallinni humna dhabaa miti. Nama ciise hunda bira teessee namatinii, nama ciise hunda hirribni hin qabu, ciisee si dhaggeeffata. Egaa ijoolletti koo kana jaala isinitti haasa'u, ijoollumti durba walitti qabamtee haasofnaananii dhufee seenee dhaggeeffataa oole yeroo miciyyoon Amiinaa jedhamtu yeroo isin haasoftu, sila Amiinaa kan jedhamtu wayitaa isaa turte hin bareechin ilaalaa ture. Miciyyoon confidence qabdi. Hedduu ofirratti amantuudha yeroo haasoftu. Ajandaa filachuu qofittiidha. Dubartiin jaalalan himtu, jibban dhoksitu. Gaafa gaaf tokko xiqqoo si afaan keessa wal ba'an immoo jalqaba namni dhaqee bari inni takka mataa yuunaa godheen beeku jechuu jalqabu immoo isii ta'a. Maaliif jennaan, uumama ijoollee. Uumama ergama rabbiin nutti hime bara. Ergama rabbii waan nu barsiiseen qabani. Gaafa waan irraa jibbite dhiirti immoo ومن العجائب namni methodology kana itti barate isin barsiisu. Dhiirri yoo waan fedhe haadha manaa isaarraa jibbaa oole, namni hundinuu waan haadha manaa isaarraa jibbu qaba. Eenyuun irraa jalqabii, abbootii keenya eega Aadamirraa jalqabee hamma gaafa ilaa yooma sa'aatti haati maaliif jenna, namni kun guutuu miti ka. Guutuu miti, hir'uu dhaban. Waan haadha manaa ofirraa jibbe qaba dhiirri, ammoo inni hunduu malee. Abbaa fedhettiin himtu, dhiira yoo woman taane egaa kalqaan isii kun akkuma akka taate malee, waan haadha manaa ofirraa jibbe wallaahi dhiirri naasa'u. Kanan jibbe jedhee haadha manaa irraa haasa'u. Yoo haasa'e immoo birmaduu miti, gameechuu taate siin. Namuu abbaa malee asumaaf achi dhadhalatte yoo taate malee, birmaduun ilmoon namaa hattaa yoo dhakaattamante, yoo mukattamante, yoo lagattamatte, laggeenitti yoo amantii takkaallee hin qabne, aybii haadha manaa ofii gabbaafte dhiiratti naasoftu dhiirti. Haati manaa hattaa gadhiisee ka'e illee waan akkanaa taateen jedhu, achumatti dhiisa malee calluma jedha dhiirri. Maal irraa jibbe cal, maal irraa taatee of cal, dhiira dhiira laa, dhiira jechuun isii kanaas faarfamtuun dhiiraallee isii kan jennattiin kan warri gartee mu'minummaa, sifa mu'minummaa irraa dubbatamte illee dhiira akkasiiti. Dhiirri aybii haadha manaa ofii dhokfannaan sataratte sataramtellee, wallaahi aybii ilmoo keetii rabbiin sii tatara. Aybii intala keetii illee rabbiin sii tatara. Aybii haadha manaa, haati manaa keetii siif haadha manaati malee abbaa siitii bari sii dhumati ilmoodhaaf. Wallaahi akkana. Abbaa siitii sii. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ከዒልም ማጀቴ መች ሞላለኝና እደርሳለሁ ከሰው እኔው ተበድዬ እኔ የምከሰሰው ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ከዒልም ማጀቴ መች ሞላለኝና እደርሳለሁ ከሰው እኔው ተበድዬ እኔ የምከሰሰው ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ከዒልም ማጀቴ መች ሞላለኝና እደርሳለሁ ከሰው እኔው ተበድዬ እኔ የምከሰሰው ረሃብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ እውቀት መዲና ላይ ነው ቤቱ የዓለሙ ኑር የዓለም መብራቱ አዝኖ ባለመምጣቱ አሻግሮ ያያል አይኔ ወዳንቱ አዝኖ ባለመምጣቱ አሻግሮ ያያል አይኔ ወዳንቱ መዲና ላይ ነው ቤቱ የዓለሙ ኑር የዓለም መብራቱ አዝኖ ባለመምጣቱ አሻግሮ ያያል አይኔ ወዳንቱ አዝኖ ባለመምጣቱ አሻግሮ ያያል አይኔ ወዳንቱ።